Fatiyaa teenna, atilleen baga si agarree. Ati gara laafettii dubartii, gara laafettii dubartii, dubartii meeqaf fakkeenya ta'uu dandeettu. Ililli, namni gaafa tokko nama boochisaa oole guyyaa tokko innillee ima booya. Gaafa tokko innillee booyuun isaa hin hafu jennee si himnee turre amma dura, Ililli. Jazaan duraan ilmaan kafalamtii jedhan, jazaan ammaa mootuyyuu ooltee hin bultu, abbamarraan kafalamti, abbamaa kafalamtii jechuudha. Waan Fatiyaa dhoksitee deemanii turte argi. Baga Rabbi si agarsiise. Asirratti atii fi Fatiyaan duudaaf garaa akka taatan laali. Fatiyaan guyyaa takka akka ati har'a cinqamtee hidhii nyaatte kanatti guyyaa takka hidhii nyaanne jechuudha hinaaffaa Baariif. Eessa jirta? Dhiyoo tana mana deddeemuu baay'istee jirta. Dhiyoo tana deddeemuu baay'istee jirta. Eessa jirta re? Jaartii sadaffaan barbaadu jiru. Ee? Amala jaartii sadaffaa feeta? Hanjama jirta mammaati dhugaa keeti baal. Dhugaa kiyya riinaama. Siin gahu? Jaartii dhoo isaatiin qaba, san biraan buli. Akkam jaartii dhoysa? Saniin dirreen baatiin dhimma dura fuudhee rakkaa jira, san biraan buli. Dureen jaartii dhoysaatiin qabeettee maan himirree? Waliin. Bahar kan jamatti jiru dhugaa dubbadhu. Duba jaartii dhoysaa qabaattu, jaartii ijoollee, ijoollee fi jaartii kamtu irra fardiidha? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtuu, hordoftootaa fi kabajamtoota jaallatamtoota kiyya? Akkam, nagaa keessanii, fayyaa? Bakkuma jirtanitti nageenyi kiyya ka onnirraa madde isin haa ga'u isiniin jecha. Egaa har'allee deebi'eetiin jira. Maaliin deebitee jechuun keessa hin hafu. Har'a gaa akkuma nu marti keenya waliin beeknu waan gammachuullee jira, akkasuma waan ajaa'ibaallee jira immoo. Wanni gammachuun maalii ka jettanii isin martuu ni beektanii. Gammachuun teenna waa'ee dumaashii teenna qaalii, obboleettii teenna kabajamtuu, waa'ee Fatiyaa, akkasumas immoo tiyyuu Fatiyaa teenna, atilleen baga si agarree. Ati gara laafettii dubartii, gara laafettii dubartii, dubartii meeqaf fakkeenya ta'uu dandeettu. Gara laafummaan kee, namni si hordofe, namni si beeku, namni akkaataa kee beeku, namni gara laafummaa kee kana beeku sirraa waa hedduu barata. Ati modeela dubartootaati jennee amma durallee dubbachaa turre. Yeroo yeroo Bahar sitti bilbilee akkasitti gara laafummaadhaan aara takka malee jaalala isaa qabduu fi kabajaa, akkaataa safuu dubartiin itti guddatte, akkaataa ati kabajaa namaa qabduu fi kabajaan akkanatti si guute, hedduu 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 takkaan sitti gammadee jechuudha. Dubartii tokko tokko osoo taate maal barbaada na bilbiltee, maal narraa feetaa, wanni isiin naasoo hin jiru jechuudha, ni beeyna gaa. Ati immoo tuyyuu obsaan akkasitti qaqqabdee haasawuun kee sun akkasitti sabriidhaan hedduu nutumaa kanaa waa hedduu sirraa baranna. Dubartoota dhiisii, nuti warri dhiirattu waa hedduu sirraa baranna. Galatoomii, kabajaan akkanatti Rabbi sii kennu kun ammallee sirraa turu siin jenna. Waan biraa wanni jennu takka hin jiru, waan sii goonu hin qabnu. Sitti gammanne, ati intala teenna, intala Oromoo ta'uudhaaf sitti gammannee siin jedha. Akkasuma baaratilleen immoo hedduu galatoomii, faana buutee Fatiyaa barbaaddee, akkuma isiin jettu sana ati deemtellee ala bulii, alallee buluu baadhu, san waan beeynu hin qabnu. Wanni immoo tuyyuu waan san godhee fi Fatiyaan akka daftee ilmaanitti galtuuf malee, mucattii itti bilbilchiisee baabaan kiyya ala bule jedhiin jedheeni jettee haasoyte, san siifi Rabbi wali beeka. Garuu immoo tuyyuu Fatiyaa akkasitti hordoftee bilbiltee fi dubbistee qalbii isii gammachiiftee, kottu mana keetti galii, intalallee sitti hin fidu, wanni intalli mana keetitti dhuftu hin jirtu jettee akkasitti haasa'uu keetiif hedduu hedduu takka galatoome, si galatoonfachuu barbaanna jechuun barbaada. Isin lachuu Rabbiin umrii isin haa dheeressu, Rabbi nu keessa isin haa kaa'u, hedduu namatti toltanii. Ililli, gara Ililliitti yoo achi tareen bootiyyuu har'a Ilillii waan ajaa'ibaa irraa arge. Namni gaafa tokko nama boochisaa oole guyyaa tokko innillee ima booya. Gaafa tokko innillee booyuun isaa hin hafu jennee si himnee turre amma dura, Ililli. Jazaan duraan ilmaan kafalamtii jedhan, jazaan ammaa mootuyyuu ooltee hin bultu, abbamarraan kafalamti, abbamaa kafalamtii jechuudha. Kaleessa ati akkasitti akka yaada keetiitti Fatiyaa hinaasisuudhaaf, Fatiyaa aarsuudhaaf wanni ati hin dalagin hin jiru jechuudha. Har'a garuu jazaan oolee odoo hin bulin sirra gahee, hinaaftee waan taatu wallaaltee viidiyoo keessa teettee hidhii nyaatta jechuudha. Booyuu eegalte jechuudha. Wallahi waan Fatiyaan obsitee deemanii turte argi. Baga Rabbi si agarsiise. Asirratti atii fi Fatiyaan duudaaf garaa akka taatan laali. Fatiyaan guyyaa takka akka ati har'a cinqamtee hidhii nyaatte kanatti guyyaa takka hidhii nyaanne jechuudha hinaaffaa Baariif. Guyyaa takka itti hinaaftee hin beektu jechuudha. Ati garuu har'uma guyyaa takkitti ga dubbiin sunuu dhugaa ta'eef dubbiin sunuu dhugaa hin ta'inii addaan hin baafatin. Baar bilbiltee baar kaleessa eessa bulte jetteeni hinaaffan hidhii nyaattee hidhii ofirratti fixxe jechuudha. Baga agarte kaalaan. Baga rabbi sitti fide. Baar illee mootiyyuu deebiin inni sii deddeebise deebii ajaa'ibaati. Deebii quubsaa. Natti himtuu bakka bulte natti himi jennaan ati amma dura waan itti sitti himan hin geenne siin jedhe. Agartee miire? Kanaaf ammallee wanni bakka kanatti akka gaariitti mul'isu maali beektaa ililliidha. Fatihaan akkuma kabajaa Baharii qabdu Baharillee kabajaan inni Fatihaaf qabu ilaa har'aatitti ka addaati jechuudha. Nama ajaa'iba. Kabajaan Bahar Fatihaa qabu daangaa hin qabu jechuudha har'allee. Ati immoo tiyyuu jaartii bira badhee qaba jennaan hinaaftee waan taatu wallaaltee gubattee tamaam hidhii of nyaattee jechuudha. Akka itti dubbattu wallaaltee hamilee hamaa keessa seenteeti dubbii gurguddaa darbachuu feete jechuudha of dhoogite malee. Garuu immoo tiyyuu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya kiloo jaartii bira alaa qaban naan jedhe gaafa durii gaafa ana fuudhu gaafa anaaf inni wal jaalannu. Gaafa inni nikaa na hidhate iyyaa turtanii har'a hoo maal jettanii nuun jette lakkii waa takkaa hin jennu. Wanni inni nuun jedhe hin jiru kaa jaartii dhoysaa qaba jedhe ta dhoysaa dhoysaadha wanni dirrii as bahe takkaa hin jirtu. Yoo dhoysallee hin qabaate haa qabaatu hani Allah ka jennaani. Garuu mootuyyuu nuti wanni jechaa jirru sihi ta dirrii as baatee fatiyaa ilmaan isii keessaa ariitee sababaa keetiif baarillee ilmaan isiitirraa fatiyaa ari'ee Ilaa har'aatitti ilmaan isii addatti gattee ilmaan isii hadiyyoomsitee ufillee mana ofii ho'aa keessaa baatee keessummaa taatee mana namaa jiraachuutti jirtu situ waan kana godhe malee ta dhokattee as baate ta dhokattee inni nutti himaa jiru sun nutillee har'uma akka kee dhageenne malee amma dura hin dhageenne. Kanallee hinaaffaa keetu ati bilbiltee qoqqotteetiin hin eessa bultee maali ijool akka nama ijoollee fatihaatiif cinqamee ijoollee manatti gattee maaliif biraa deemtaa jettee bilbiltee gaafatta. Akka itti gaafattu dhabde sababaan Ijoollee maaliif mana gattee ijoollee kophatti gattee biraa deemte jettee sababaa gootee akkasitti gaafachuu barbaadde malee hinaaffatu akka malee si dhukkubse akka malee hinaafutti jirta. Laali gaamee ati Fatiyaa bakka jirtan garaagarummaa Fatiyaa laali. Fatiyaan hin hinaafne guyyaa takka. Guyyaa takka akkamitti ilillii fuudha baar jettee hidhii nyaattee hin beektu. Yoo baar ilillii kafuutullee taate ani jaalalli kiyya yoo siif dabalame malee Sirraa hin hir'atu baar kiyya jechaa turte Fatiyaan. Ati garuu guyyaa takkittii baar ala bulee dhageesse mee baar mana Fatiyaa hin bulle. Mana kiyya ani mana iyyuu hin qabu mana hin kireeffanne. Tiyyaafuu ganda Arabaa jira. Eessa bulee baar jette. Jaartii biraa qaba inni siin jennu jettee hidhii ciniintaa jechuudha. Agarteere mee waan Fatiyaan dandeettanii deemaa turte ati laali. Ati har'a garuu danda'uu dadhabde waan sana. Argitee miire? Mee teetifuu dheengadda dhufte. Teetifuu kaleessa dhufte. Fatiyaan ni hinaafti jechaa ni turte. Akkuma ati ilmaan isarraa dhalte ilma isarraa ilmaan dhaluu barbaadaa jette. Yoo akkuma kana har'a ta birallee dhufte akkuma gaafa kaan harki taraa wal dhiqa. Akkuma ati gaafa kaan fatiyaan jette san takka siin jette ati hinaaffan of ajjeesuun keetuu shakkiidha. Waan shakkiidha akka har'a godhattu kanatti hinaaffan of ajjeesuun kee shakkiidha jechuudha. Gaafa durii akkasin maraattee baarii yoo dhabe nin gaggabaa, baarii yoo dhabe nin du'aa, dachii tanatu naan citaa, baarii dhabuu hin danda'u jette. Har'a mootuyyuu harkatti deeffattee jennaan baar jaarsa kee ta'uu agartee jennaan mana arabaatiyyuu hin ba'uu jettan. Akka waan baar ee lakkii bareedduu tiyya mana arabaatii ba'i koottu akka waan inni siin jedhu na kadhachaa turte siin jedhe deema si baar maal si kadhataami siin jedhe baarilleen. Ati of jajjabeessuu feete yaada keetitti jechuudha. Kanaaf argite kaa baga argite dhugaan obboleettii teennaa dhugaan fatiyaa baateef. Wallahi dhugaan fatiyaa baate fatiyaan intala hayyuu intala obsa qabdu intala waa mara dandeettu waan itti dhufe guutuu dandeettee tahammalattee mataa ofiitti irratti tahammalattee onnee ofiitti tahammalattee garaa ofiitti hammalattee garaa ofiitti dandeettee dandeettii guddaadhaan waan barbaadde akka gaariitti keessummeessuu akka isiin dandeettu fatiyaa fi ati duuyda fi gara akka taatan nu agarsiise jechuudha viidiyoon kee kaarraati waraabde. Agartee miire? Duuyda fi gara fatiyaan guyyaa takka baariin itti bilbiltee keessa bultee jettee hinaaffaa akkasiitiin Takka akkasitti hinaaftee hidhii nyaattee kaameraa keessa tettee hin beektu fatiyaan. Gaafuma aartee ilmaan ofii keessaa baatee har'a ilaa har'aatti ilmaanitti hin galle. Yoo ilmaanitti illee ka galtu illee taate rabbiin nagaan dafee ilmaan isiitti isii haa deebisuu koottuu dafii gara ilmaan keetiitti gali fatiyaa jennee yaamicha goona fi nuti wanni akka gaariitti nu hawwisiisaa jiru akka gaariitti eegaa jirru hamilee guddaan eegaa jirru yoomuma fatiyaan ilmaan ofii keessatti ol deebitee Yoomuma Fatiyaan mana namaa keessaa baatee galtee keessummaa irraa galtee ilmaan ofii keessatti deebitee mana ofiititti yoomuma deebitee akkuma kaleessa nuun jette guyyaa insha Allah mana kiyya deebi'ee viidiyoo isinii waraaba nuun jette san mana ofiititti deebitee viidiyoo nu waraabdi hawwii guddaan eegutti jirra jechuudha. Rabbi nagaa mana isiitti si haa deebisu isillee jennaa. Inshaallah ni deebiti yoo Rabbi jedhe. Ati immoo tuyyuu ililli hinaafan akkanaa hin barbaachisu. Maaliif akkanatti hinaafta? Maal akkanatti hinaafuun hin barbaachisu? Atillee kaleessa namarratti dhufte. Fatiha irratti dhuftee jaartii isaa taate. Yoo ta biraallee qabaate maaltu si cinqe duuba? Amma immoo Fatiyaan odoo inni lamaa miti ta biraa dho'isaa miti sadi afraffallee fide. Fatiyaan ammaan booda akka isiin haajaa hin qabne, akka isiin obsa guddaa qabdu, akka isiin hinaaffan isii keessa hin jirre agarree jira. Fatiyaan wanni isii hinaafsise hin jiru. Fatiyaan guyyaa takka hinaaffaa irratti hin agarre. Hinaaffaa hin qabdu Fatiyaan. Wanni isii aarsee akka ilmaan isii gattee mana keessaa baatu isii godhe Fatiyaa maali ni beektaa ilili? Akkamumatti ilillii tana fuudhee mana keetitti sitti galcha naan jedhe baarko waan jedhutu isii aarse malee akkumaan of dandahee mana godhadhetti mana of godhattee of dandeettee achirraa siiqxee si wajjin haa jiraattuma jetteen malee lakkii Fatiyaan ilillii fuute ani sin barbaadu jireenya kee si wajjin oofachuu hin fedhu hin jenneeni bar. Garuu intala tana fuutee mana kiyya hin fidinii akkamitti mana kiyya fidda maal haa ta'u mana kiyya fiddaa waan jedhu irratti walii galtuu dadhabanii Fatiyaan ilmaan ofii keessaa baate malee hinaaffan akkasitti isii maa fuutaa ilillii maa fuuta jettee hinaaffan manaan baane bar Fatiyaan mana kiyyatti natti dhufuu hin qabdu waan jedhutu isii baase malee. Ati garuu har'a hinaaffan ajaa'iba baar kaleessa ala bulee dhageennan hinaaffan ajaa'ibaa kun si keessaa mul'ata. Qaamni kee akkanatti hollataa haasofta jechuun hinaaffarra. Leesh akkanatti hinaaftamaa akkanatti hinaafuun barbaachisa. Gaafa dhuftee Fatiha irratti waan akkanaa dalaydee jaarsa isii isiin jaalattu. Jaarsa isii ka inni isii jaalatu ka kabajaa wajji qaban jaalala meeqa wajjin dabarsan haadha ilmaanii abbaa ilmaanii dhuftee itti heerumtu san Fatiyaan akkanatti ni hinaaftii wanni jedhu kun si keessa hin dhufne. Tuqii jedhe huura kana waatu keessaa bahaa baga agarte waan Fatiyaan agarte. Ati immoo iyyuu takkallee akka obsa hin qabne. Akka xiqqoomallee obsa hin qabne. Odoo baar akka amma ati Fatiyatti dhuftee irratti heerumte kanatti ittala wayii sirratti fidee fuudhee akka ati isa wajjin jiraachuu hin dandeenye ifa nuu galee jechuudha. Dubbiin ifa jirti kaa badhee jirti. Akkana siin haasiste. Ijoollee Fatiyaatiif yaaddee ijoollee biraa maa baate jetteetiin hin deemte. Wanni ati intala ofirraa ariite fedhaa waan feete dalaguufii jetta. Shakkii ati keessa jirtu mee laal hinaaffaan si qabatte. Hinaaffaa ajaa'ibaa si qabatte. Akkanatti hin hinaafin gaa. Wanni godhan hin jirtu. Yoo baarta biraa fuudhellee wanni godhan hin jirtu. Harkuma ati Fatiyaa irra dalayde rabbii sii kafale malee waan biraa hin qabdu kaa. Maal goota? Ta dhoysaa sun nuti ammallee nutti hin dhagaamne. Ta dhoysaa qaba ta baar nuu jedhe sun wanni dhoysaa dhoysaadha ol hin baane. Nuti fati baharii wanni jennuun hin jiru mee hordoftoota kiyya maal jettanii ni jette bar anillee hordoftoota keetirraa tokko. Akkuma anillee hordoftoota qabu anillee hordoftoota keetirraa tokko atillee meebiin hordofuu dandeessa. Dhaamsi kiyya kun si bira ga'a. Baharii waan jennuun takka hin jirtu. Dhoysaadhaa nuun jedhe jaartii dhoysa qabaa siin jedhe nuun hin jenne beek immoo. Nuti hin agarre. Jaartii dhoysa qabaa isii bira bulee siin jedhe wanni dhoysaa dhoysaadha. Waan dhoysaa fatiyalleen hin dubbanne. Waan dhoysaa san Fatiyalleen hin dubbanne hin beektu dhoysaa qabaa miire isuma qofaatuu beekaa jechuudha. Garuu sitti hime akka ati hinaaftu waan beekuuf sitti hime na fakkaate. Hinaafaan akka onnee si gubdu akka gaariitti waan si beekuu fi waan madaaliyaa gaariitti harkaa si qabuuf baare akka ati hinaaftee gubattuuf jecha akkas siin jedhe na fakkaata malee dhoysaan yoo qabaates warri dhoysaa dhoysaadha waan nama galchu hin jiru jechuudha. Nu baarii wanni jennuun hin jiru. Baarii nu wati jennuun obboleettiin teenna Fatiyaan dumaashii teenna nutti qaalii Fatihaa mirga isii eegii jennaan ammas. Ammas Fatihaa barbaadiitii mana isiitti itti deebisii ijoollee isii keessatti qabbanaan haa jiraattuu jennaan. Baari wanni nuti jennuun jaartii akka Fatihaa iman argattu jennaan ta waa mara dandeettu, ta waa mara obsitu, ta waan dhufe guutuu isiititti garaa keessa gad fudhattee haajaa dhabdee jaalala kee qofa of dura qabdee waan dhufaa jiru san of dura akkana of dura of duuba maysitee of duuba deebistee Suuraa keetii fi jaalala kee qofa of dura keettee waan itti dhufe san guutuu itti fayyadamtee jaalala keetiin ofirraa ariitu ta akka Fatiyaa hin argattuu jennaan laa. Ta akka Fatiyaa hin argattuu jennaan. Fatiyaa jabeessii jennaan. Fatiyaan nama maratti qaaliidha. Fatiyaan siif jaartiidha nuuf obboleettiidha. Obboleettii moodeelaati obboleettii waa irraa barannu. Obboleettii jaartiin teennayyuu Fatihaa ilaaltee waa irraa barattu jenneet abdannaa jechuudha. Fatiyaan mana barnootaa guddaadha. Hayaa iskuuliidha. Mana barnootaa elementariidha. Fatiyaan waa hedduu of keessaa qabdi. Kanaaf Fatiyaan kabajamuu qabdi. Fatiya manuu kabajii. Fatiyaa mirga isii nuu eegii jennaan baarii waan biraan jennuun itti dhoysaa yoo qabaatte dhoysaadha. Fatiyalleen waan sanitti waan dubbattu hin qabdu nutillee waan dhoysaa dhoysatti beeyna. Ati immoo ililli tama dhoysaa sunuu siin haasiftee waan gootu wallaaltee hidhii nyaattee jechuudha. Kanaaf hinaafan hin barbaachisu akkanatti hin hinaafin kaa. Wanni hinaaftu hin jirtu harkuma ati kalee dalayde rabbi sii deebise na fakkaata. Kanaaf insha Allah rabbiin keyri haa godhu jaalala isaanii qabbana mana fatiyaati fi mana baaritti rabbi haa deebisu isaanillee rabbiin waliif haa dhiisu waliif haa tasgabbeessu jennaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya isinillee du'aa'ii godhaa fi akkasiiti insha Allah assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.